السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. سلام دتك لين سران قرتي ول لين سران نور تفارتن حنت خيسانو سلام دن لين سران اسم براجي سويتشا إن شاء الله كلمة توفتيجا دعاء انتينا كبرن تجرتي ظالمني إفما والبلسة ظالمني إفما بقتا والكتاه يجودا إيجا الظلم ربنا ما ربين قرتي أوجا وقرتيجا ati zulumtee heddummeessitee wam gartee kasirra caalu ka gartee haalan gartee sirraa baasu rabbiin sitti fidaa kunoo walitti deebi'anii jiranii wal balleessu jiranii ammallee walumatti rabbi haa kaasu nama nagarraa rabbi isaan achi haa qabu rabbi isaan gartee nama nagarraa isaan karaa rabbiin haa godhu inshaa Allah du'aa hin teenyeen dhaabbattu itti fufti kan gartee dhukkubsatee ciisuu hagartee siiriidhaan qabamee kasiiriidhaan gartee dhama'ee rabbiin haa fayyisu warrammoo siiriidhaan gartee nama dhamaasuuf niyyatee rabbiin deebi'ee maal goona rabbitti ol himatu qabna maaliif gartee kasiimee siirii namatti godhee siiriidhaan wal dhamaasuu rabbiin gartee rabbi harkaa balleessuu deebi'ee ismaa wartee siiruma isaa sanii isa haa dhamaasu rabbiin hundeen isaan haa biqisuu warra gartee siirii godhu. الحمد لله أشكرك يا ربي قالت مالي سيقل جار راجع الحمد لله يا ربي مالي جيتون كي سينورم ديدي أغرتانا كانت بأتي بيجي سنرى أغرتي بيجي أغرتي تيني نيما كان فيام نسنرى لكن يوكو أغرتيغا فوراني ديوانين أغرتي جرتي بدي جرت ربي سان هابليسو إنما بساني كبسيسين جيتودا ammas arragaa dhaamsee hedduu jira maaltu jira dhaamsee jechuun hin oolamu gariinis gaa aarus hin oolamu jechuudha maaliif jennaani dhugaa namatti himtee gartee dhugaadha yoo namatti dhiyaatte irra wayyaadha jechuudha anammoo si wajjin qoblee yoo ta'e boru yoo ati duute azaaba seente maal faayidaa qabaa jechuudha dhugaa sii himee namtichuutti dhugaa sii himee namni dhugaa sii musan jala deemutu irra siniif irra wayyaadha jechuudha namni hin salaanne rakkoo guddarra bu'a namni hin salaanne sammuun isaa jeeqamu hundarra buuti namni hin salaanne waa hedduutu qunnama namni hin salaanne muslimaanis adda ba'uu danda'a arra labsiin tana jechuudha akkamti jechuunis hin oolamu maaliif jennaani nuufi gartee laal warra muslimaatii fi kaafirtoota maaltu adda baasa hooja maaltu iddoo jira mee halaalu khoota arraba katara gariin akkam jaa isheen hedduutu gartee itti qara'ee siirin illee hiikoo hin dandeenye lakki quraaneen rabbii kaa inni hin jiru kan dandeenye hin jiru namtichi gartee waliin qabamu namtichi sun muslima maqaa muslima lakkii dubbiin akkasii miti maal ta'uu qabda salaatu qabda efa muslimettee ifi yaamte muslimummaa ta'e jabeeffatu qabda kaafiraa fi nu idduu ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam maali ba kamuranii lafa kaan salaata nuu fi kaafira idduu ka addaan nu baasu maqaa muslimummaatii miti salaatatu adda nu baasa fayyuun feetaa salaati dawaa godhachuun feetaa salaati mee ol qabii rabbii kan kee harka dura ol qaqqabi firaashii jirtu irraa jirjiiran salaati nuu fi kaafira salaatatu adda baasaa salaati gariin akkam ja'a nuti muslimummaan dhalanneeti muslimummaa irratti guddannee as geenye lakkisaa dubbiin akkasii miti wallaalummaan nu dhamaasu jira malee muslimummaa irratti guddanneet as geenye lakkii akkasii miti dubbiini hubadhaa qajeelaa muslimettee efe of yaamtee meeshaa muslimaa san jabeeffatu qabda antaa'ee kanatti muslima ofiin jiruun hin danda'u anaa fi kaafirri yoon duune waan adda baane takkallee hin jiru an kaafiraa yoon hin salaata nuu fi kaafira iddoo maaltu jira salaata
Salaataa jechuudha. Irkoo kan yoo ta'u wanni maraa maali? Salaata. Waa hunda ofirraa itti himnu salaata. Namni salaatu siiriin ittiin qabattu jechuurraa miti. Ammas bakka tana walitti naqiinadha. Addaan baafadha. Namni gartee salaatu siiriin ittiin qabattuu miti. Warri siirii godhu kakateeti. An gartee jannani naa haraami, azaabni naa halaalii jee Rabbi kadhatee namatti godha. Adda addaa jechuudha. Haa ta'u ammoo bikka gartee egaa addaan nu baafnu yeroo hundaa'u ni ilaalla. Bakka hundattuu meenuma ilaalla musliima yaa'umna. Garuu waan gartee musliimni dalagu san meeshaa ni daganne. Maqaa keenyatti musliima malee ni daganne. Lakkii bakka tun dagatamuu qabdu. Bakka tun dagatamuu qabdu. Salaatan kaafiraan adda baana. Salaatan kuffaaraan adda baana. Nuufi iddoo gartee kaafiraa fi nu iddoo maaltu jira? Salaata jira. Kaafirri maaliif waan gartee meeshaan guddoo nuti harkaa qabnu isaan harkaa hin qaban. Maali meeshaan sun? Salaata. Ergamaan keenyas maal dhaaban? Alayhi salaatu wassalaam kanuma kaatan jabeessanii dhaaban. Yaa bunayya qiymi salaata. Salaata hindeessina. Bakka jirtanitti sujuuda rabbii keessaniif. Bakka jirtanitti dalagaa feetessi harkaan qabde salaanni hoggaa ga'e dalagaa san dhaabiti salaati. In kuttachuma teessii daqiiqa 5 salaati. Ifa salaatte booda istighfaara godhi rabbii kee yaadattee jechuudha. Yoon salaanne hoo tokkuma nuufi kaafirri. Adda baatee takka illee hin qabu. Egaa lakkii nuti musliima, lakkii nuti islaama irratti dhalannedha. Lakkii sheekotiin har'a nutti jabeessite waan akkam gartee dhaamsa akkam nu dabarsitii nutti jabeessite kamasitti jabeessee karaa kan kee islaama dhugaadhaa si qabsiise kanumaatu caala hubadhaa. Nacuudhu billaah jenne gaa'ee warra gartee waan adda addaatiin bobba'ee warra gartee gaa rabbiin hin feene hunda irratti bobba'ee jireenya godhatee wajji jiraaturra kanarraayis acuudhu billaah jennee jirra. Nuti tokkummaa isa qabannee jirra. Gartee kan uume isa jechuudha. Kan uume inna Allaha ghafuurun rahiim rabbi qofa. Rabbiin ghafuurun rahiimi ammas akeessas waatu jira. Rabbiin ghafuurun rahiimi nuuf araaramaa waan feene hoo dalina itti rakki dubbiin akkasii miti. Shadiidul iqaabtu jala jira. Jabeessa. Rabbiin ghafuurun rahiimi dhugaadha. Ammoo Rabbiin ghafuurun rahiim jettee kan rabbisi gartee jibburratti hin bobba'in. Of teessaa kanarraayis of teessaa jajjabaadha hidhadha islaminaa dhafee haamamta waan islaminaan isinirraa feetu san qabadha. Shirki jala yaa'ina fagaadhaa shirkirra maal jedhanii mee mallee didaa jira. Lubbuun nama harkaa hin jirtu didaa jira. Eenyu harka jirti? Isas uume. Eenyu gabbara? Lubbuun tiyya amma zaama keessa jiru tanarraa maaliif hin baane? Rabbi irraa garagalee waan biraa abbatu yaa Rabbi asitti magaffadha jiiti diti. Maaliif doonoltu Rabbiin yoo fedhe waan kanaan sababa sii godha. Yoon ammoo diddee yoo duute asirratti illee sii dhuftee shahiidate warra jannataati. Ati warra jannataati. Yoo kanarratti diddee shahiidde. Hoo gartee uummanni gartee dhamaan ho'aa hin beekne carqii maratee fuula isarratti maratee si gowwoomsuudhaaf waan akkanaatiin sii godha waan akkanaatiin ni hafta. Lakki inni si hambisu Rabbii si uumetu si hambisaa didiitanii jala. Amansiisi lubbuu tante amansiisi qaama kan kee tissi gartee bobba'ii galiin waan Rabbi fedhuun qofa.
insha Allah hanga wali deemnutti video biraatiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.